أشما حركة فونية كم جرتوا دعوتوا تبود كاسي بكم الملتيميديا بك جرتن هندومات اللي نجني كينيا سنها كك أبو سنين جنة إجان أكو ما بيكم تربين كن تربي يادنو أيانا غوفتا كين يسوس كرسوس دعاء كأوساتين سبب فتشون بودكاستين كينيا هار اللي كيسوم ما كوا كيسوم وان كينيا مو كيسوم تو منا أمانتا أرثوذكسي توبيا كيستي تجاجلا غودا كن تيرا إسهولين ترتيغاري غونا أنك كوبي كينيا تمراتي نولين تران سنين جنة نولين تران Bagaimana kan ufte? Bagaimana kan ufdan? Egan ayana gufta kini Yesus Kristus sebab itu fajurani. Torbein kun yom kan degatam nira. Atelier kasmas warra kabajan kisah setokoda. Wam cekini kabaj de as tergamu kiti vice galatifanna. Amin alle. Nawa mu kisanish gudda singgalatifan. Aye, meda waktu tak kini awu diulbar. Kristus kaira dua anguf humna guddaan setanai dira. Adamin bili sabah sira, negan gamacun hundu makinnya aftaira. Ulu magalati an makankia farfata diakun alamuta shumen jenama. Kanalo jadu farudavi kedase waji mesharatira. Ayu bayi orang dah mesan ke leka bete gatir upte. Si Inggrisi baru ceru bayi. Dapat tu tola. Baga tin si ke baga radar bete. Amin allah. Akam tu rayan. Rayan ni berida. Rayan ni berida. Waktu itu galon nato. Enega anak aman thar tu doksi tu perkisati. Rayan ni kun rayan agudda dok abuda. Kesuma Yesus Kristus guftan kini Yesus Kristus semu. Cubun ni ala nama hundu matif gatin ni kafale. Kesuma kan nittinggalat ifam ayah nasa Kanada. Akam tu remeh gaf ayah nakan gaf yadir tu matu setragama. Iga ayah nak doa kau cuni, ulam agala doa fi kau walam rata kan urut rufu doa kau cuna. Ikan sa gawap mati, namni doa itu re. Doa sontani doa itu re. Sebab ni sa, enam ni jalan kaba Adam, cuba jete, dua titik murtai, enam ni, akak kita ambil kulkulun jero, tak kaman nama dah ortodoks tau, dua versus tu ti, enam ni wang gara jete dua, yo umur insa amis abdang gifam tiga fat umuramu, dua phone itu kan itu, lupun sa garu baka bukan nanti kan isendem tu. Garu dua ni dua dua tan ni tinggal ni ada mitikam murtai garu lubun sas fon sas akasin dua tu lah. Yang garu jadi sih cura. Karena berlepas surafi, guftan kini Yesus Kristus ulkuletru remar emir alati. Waga edu boda gara adunya kan atrufi bersisi dua itu dua kisati ke. Karena fi dua kau gak fayadat tu dua kisati gerejrenyati. Orang magala kan natragamu gak macam cukup dah doa kau jecun, guyanu titi doa doa kei saati gerejirinya tekan itu awan nanti gak macam cukup dah natragamu. Nai wai barit, nanti lihat lagi negara itu. Akam tu resipra, ayam akam tidak bersitu. Galat ni sahpat, darbera, aski era. Anis lihat kan ini ramfan ni ayam akan kei semua tu kan bayi raja fadu. Ayam ni bayi akam entah. Ortodoks awal juga fitur saya ni seperti bayi ni kawat jama. Kesemuamu ayah ni kon dua guda akan ni kawat tu kan tasi semu. Guftan ke Yesus Kristus biarlah farad debian turu. Ya rosanati hal kan afar tamaf gua afar tamaz omiti. Akafak ini mati nuf kaedar witera. Nus esara wanta argini huwani. Kesemuah nuti cubam tu tera. Kesemuat tu mo, dalam nama Honda TV, ini ya kecubun ni hujatih Honda TV, debe cubusanan, firdim bara barakati, infaradam nif, angga doati kafalifi, doemo doa kesa guyasa diti, akajai wati kan ada segoro, doa kesa doa mati be, merga basar abate, ulfinaf kabajan ama. Mereka bahasa dapat hijrah. Nunul le doa kisah dugu makan ni jare. Nubuah he. Jerinya berabara. Nufken nunsa. Ayana kan ada goda jadi. Yada anak kakuti. Wan bayi ingati rabaradif. Bayi nanti tola anak kakuti. Bayi jalad. Kira kita di bini tajajila kami. Kami lah min sebra. Tajajila. Itu ni. Ufikian ni.
ojim tikiya tayajelada namne ojidile kambra gaba ojim kiyedile ngero irondo matayajelaran kana fiyu tayajelde nabratti ojiko rawannate nyata kiya acire kiya laqana kiya rabata kiya na tayajil full package jira nabratte jrañi makete ojumar welqabate ojikiya gutum mara ka diga kiya fi funki acire ana funjine tayajelachu nakakana gaafas ilaallu meeshaadhaan ajjabamteetti kan itti jirtu summa qofataa saamu jarrisi naaso dubbatu saalis nafa meexabachiisi dubbate kaera funta fuanjo dina sunrai kera e Yesus makansa alalavno aesa e Yesus makansa alalavno aesa akomadobate kaera funta fanjo dina nurai kera e Yesus makansa alalavno aesa Yesus makansa afarsino aesa litorogasa didani waraname doshani diga satola lolase choburras lubanubase choburras lubanubase akumadobate kaera funta fuanjo dina nurai kera e Yesus makansa alalamno aesa e Yesus makansa afarsino aesa farfanna wayna mattitoluda ماشي فقط انتوا كينيا نو على جيسو اي نو تتل غير تمام هيا اني على كاسيتي ندربي ياو ايه ياو فكينيا في اكوما اما ارغا تورتي كتاب القلقلو كيستي سجرات وردوان كي سمالي بربادو انو اكوما دو اكوما جدي دو اكيرا جدي ارغمان Maria Magdalawiti no soshini awala banasana ratisi bosu rugadu bachula fi wae duaf kawumsa gufta kinya Yesus Christos gafa yannu yadalu foni ngafa yadu sigelo disuranda yadalu putan gafa yadu garu ski yadan megera gulgo tadaki gara wala tigadibuyi uma kie waka kit isiti firrike gafa nidu sukanesa dan gafa nidu dua wal chat tidak ina ma dua wal chat ko chuna mam jalala na masana chuna na guftan ki Yesus Kristos Maryam Magdalawiti wa ni godi fi ejitu turte namota ki sati namota gadantu tufatamtu jidamte cubbamtu jidamte yadamtu da garu irbat saganta irbata ratti awala saf kantau shitto milla sakan dibdena jalala gudda wani raqabdu fi yirod yirichi robay sulachatu ridu gadu bachuraf baratota bi ronsuni guyandu akaw gofta kenya torben suni guyettin sun kesumati kamisa kase guyaba ye gadi torti angaga fadil bata kawsa
ubatani techula baye soracha tura mali fi tikse sani tu qabame isasan baye jallatan tu jala qami wanate fi kanaf akuma walalo sar agerru akuma dubate kayira ergamani jechula walasana tu shente dabate bosutu itrufe malif bosaga fani jedu gofta kuna jala fudatani najisane gajisane wodemmo kuna jala fudatani jette ga washin bosu sajirata worodon ke samali barbada inno akuma jide kayira jida wanate fi maqansa sinne kayisune sumo yesus wanate fi akuma dubate kayira funchafi wanjudina bittanu rature gabrumanu rature talaya gabrumanu rature du adnut du neture sanatunu ra ajese kay wanatefi funchafi bittadina wanjoni saggo kenyara kay juru sanundu manu rati dige kay enni kay sunu moyenyoda yesus wanatefi yesus kanamo aga salaf sakan jira jiror funichi amen bayena mutitola ergan yedelo sabaye jabada baye cimada yedelonis kankeda Hola los y de los san matete. Que huele los y de los ni chas su matete. Bai barida. Guman leto ti farfatu ke setti kan bai hubadda tri malra. Awai kan nirati tintalo Jesus Christos do mo yedo akera kan jaluda. Mali ya de bekta. Goftan ken Jesus Christosi biyala farero turetti. Fira cubbamto ta tri. Mali fisawo jinda de bitjani isan. hidaturan rebaturani qorum sadada aratti gagisaturani isaqofatun tani nutumtille kalesanni badin ratti argame mitkan insan ajisan harrasille nututu yakagara garatin harra olman kenyan afan kenyan hojja kenyan wanunda kenyan utu isa debsni fannisnu inni harralle difamanu gochun sa araralan bai sunsa kale sarra harnu dabarsinu giunsa jalale inni dalana mati fiqabu baye addakan gori kanna matagarsi suda namni yo nama jallati baye kesma namni du ufikan denda ulle naman yo nama jallati fid yo jallati da aka fakenya tille bari famira mitire namni yo nama nama jallatu ftari tari kan dun argamun idanda inni garu nama jallatu qofaton tani nuti jallanni fimti kan innu de debini le dinasatani fi jallala kasitin nu jallate galatni safato kan jadu ran kana fi wan garu rain janna yero amma kana mo tajajilla fi tajajilli walgitte yada ega yero amma qofaton tani yero ndumayyo tajajilla fi tajajillu tajajiluftu ma tajajiluni olingitu malifi ojichoji lafa wasondani ojisami wanatevi robai olita kale sade ngadassina ke sattisi kambradi si waye may yesus tiodobne kani addachati gafa diatu hateti badi godeti inigaru mafgo podriste mafja mai jabante mafu angari goti jedani tiyo bayje kanisani gara fannoti diesan Platos gafa gafi gafa tu gafa wanunduma godani wattuku badi tokku ratte da betri kan arkadikate da tumuratti Platos ni arkasadikate badi tokku gafa ratte da bu wani san gafa tununduma gafa gafa tu even ke sabani amminni sani gafa bakketti bau barba sabadi wujite mane da ke sejuru sabasiti Yesus ingerun uffani sitin janani da sabab ni samari da sabu tokku yu sabu san yesa sabab qopsan indure innam kanafu maljechun barbade tayajilaf tayajiltumani olgita gafa jedamu olingitu sababnisa nuni amma nafisinin tumatankin yate nya gafa somno wani jani nargamnito akawani jani argamu tasajir amantida ani amantida wani ojicho ji amantida wani te dalonna ramo wani jana argamu rakaini barbadu kanaf yiro tayajiltu olmadala wasontane qama tajajiltu sana duka madal jite safana asofte yojet rankanafe olmadala jite yoilalte madalisa kambe wo kristos ko fara atigeru ergama kebawda male tinoshe qormsi amajiru tajajilafte yiltu ma kisserati bayul fatara kanjiru nan qabadru ma kasi arrasta ichu ayeni yadasin kasterati akade belatati fi anas gafat yemasa asajirtu yadini kisri mateyotu juru goftay Jesus Christos kan ni rawota ture gari gochu satini malif gari go tejedame akay kamati qaba mature
كيسمها تجاجلتوتني من امانتا كيستي ارغماني مو تجاجلتومتي هندومتو قودان جرو تجاجلات ان ماكا كريستوستي اماني كرسان ارغن اوفين جني كان نتيرا وناجرو ديبي سي كريستوسين كان عربسي سودا مو دغما كان كبتسي سودا دغما مو تجاجلا واقيوت كان نمجتسي سودا ارغار تتاناني wantotni gara gara bayi akaya kat kam frataman kesumatille biyela farattille namotin itin kan qeqaman kesa akka ijotif fudani basun dandenya war wanta kasakasi warri godani man amanta kesatti argam tajajilto to warje damanida kun walin demun danda atqose ega waqay warjara sagaltami sagal disetu to kitti addami saba de barbaachada gara dunyaa kanatti kan dhufe aksuuta suuta kanamaatti wogga addunyaa kana rajiraate hunduma cubburaan kana fi waan hunduma waan namo jette jira seenaanis ta'e kitaabni qulqulluun akka dubbatutti jechuudha kaayyoom tinni gara biyya lafaa dhufe mu cubbamoota barbaaduudha orra qulqulluuta osoo ndaane taayyoo osoo jiru garuu ofiisaati gaafa hojjetanni waan gaarii hojjete malee waan amaan hojjenne namoonni na duukaa namni na jaallatumu yoo jiraate fannoo isaa baadhatee na duukaa bu'ee fannoo koo qofa miti baasee fannoo isaa jechuun wanta sirra ga'u jechuudha gaafa tajaajiltooti akka barbaadden uffattu akka barbaadden dubbattu akka barbaadden nyaattu akka barbaadde jiraachuu hin dandeessu akka barbaadametti jiraatta malee gaafa tajaajilaa taatu akka barbaadde itti jiraatta osoo hin taane akka barbaadametti akkasi barbaadde akkanisi barbaade itti jiraatta wanni akka filamte akka kiristoos si barbaadutti akka waaqayyoo si barbaadutti jechuudha amma yeroo baay'ee namoonni baay'een yesuus hin lallabna jedhu hojiidhaan garuu san fakkaatan yesuus hin lallabda soo taayennaanati nama ajjeesuu hin qabdati du'uu qabda nama madeessuu hin qabdu madaa'uu qabda haatuu hin qabdati badii dalaguun qabdu jechuudha yesuus hin lallabda yoo ta'e yeroo baay'ee miidiyaa irratti yesuus jedhama garuu yesuus hin eenyutu yesuus kun isa kamidhas jechisa yeroo tokko tokko jechuudha kanaaf wanni bakka garaa garaatti tajaajiltoota irras ta'e tajaajilamtoota irrattis wanni mul'atu dhugaa dubbachuudhaafi yaa'u namni cubbamaadha waan ta'eefi dadhabaadha badii godhachuudhaaf malee dhugaa dubbachuudhaafi tajaajilaan tokko maal gochuu qaba kan jedhu itiksii mataa isaa qaba seerri wangeellis abboommatiin jiru abboommoon kurnan jiru jaan dubbii wangeelaa kan jedhaman jiru manna amantaa akka dhaabbata isaatti dhugaa dubbachuudhaafi seera mataa isaatii qaba keessumaa ortodoksiin uffannaa ishee irraa kaastee siraata mataa isheetii hedduudha kan isheen qabdu jechuudha garuu wantoonni amma ta'anii wantoota ammatti nagaafatte hundi isaaniiyyuu sirriidhaa kan jedhuufi namiti namni kamuu deebisuu danda'a. Sirri miti garuu guyyaa tokko gooftaan keenya yesuus kiristoos maal jedhe fakkeenyaan barattoota barsiisaa ture fakkeenya namicha sanyii facaasu tokko jechuudha fakkeenya namicha sanyii facaasu tokko fudhateetu wangeela barsiisaa ture mootii tokkotu ooyiruu qaba ture mootiin kunis ooyiruu isaa irratti sanyii facaaseetu gale gaafa inni sanyii facaasee galu sanyiin kun hin biqile gaafa biqilu sanyiin ni facaase keessa sanyii kan biraatu biqilee jira achii booda hojjettoonni mootii sanaa yaa mootii nuti sanyii kan nuti facaasne kan biraadha kan hojiin biqile garuu kan biraadha eenyudha yoon facaase immoo eenyuun facaase sanyii kanaan noo facaasne gaafa isaan jedhanii gaafatanii isaa diina kootu nu guyyaa facaasne galgalatuun immoo facaase. Sanyii kana facaasee jennaan hojjettoonni maal jedhu buqqisna gaa eegasa immoo eegatti facaasne ta'uunnaan lakki ataa'u sanyiinis inni sanyiin taanis inni keessatti biqilee jirus inkirdaada jedha akka luqodaa mana amantaa ortodoksii tawaayidootti inkirdaadaa fi qamadii jedhama qamadii fi inkirdaada qamadiin sanyii filatamaadha inkirdaadi immoo akkasumaan kan ofiin keessatti biqiltu kan nama fayyanne jechuudha kanaaf hin buqqisnaa dhiisaa haa ta'u lamaanuun isaanii waa guddatanii. Yoo buqqistanii isan barbaachisne sana gaafa buqqistanii inni barbaadamu keessa buqqaa kanaaf iyyuu oluma faana guddatan gaafa guddatanii sanyiin qofaatti bissiidhaan qofaatti hidhamee iddoo tokko ta'a isaan sun immoo qofaatti hidhamaniitu isaaniinis immoo iddoo kan biraa taa'u
achi bodde nisanyi ni ijisa gombisa tigala innisu nu morukuta meto abiddan go batawanna tevi amma folfana guddatani jede jada goftan kin Jesus Christos galani guddani safaito akasechuni wanta rawolla ke jiro kun guyato ko gingilfamun zanaf guyato kol calalun zanaf garu guyan zangenye male wanti mana manta ke sajiru ke suma inni barakana ammo waqayyo nu tararo male ba yol fatara chinjira gawa yero dio dana city studio banteti kanet jirto kayon studio sana maleda ega gafigarida akka oromo orthodox city studio man qabna turre ugadu bachulavi studio kanjiru afan gararati kanu jetanina adan li adaddalati kanu jetanina yero bayina yadan turre studio kanu jechulavi na yadan turre ataw garu yero dio city waqyo nagar gare studio kana to ranger studio kun e kaino jetame wala maf show video achimanu mo sagale skano rawo rachura kaino studio kana mo nejal qabai tajajilli iftajajil tuman gama afan romo danjuru ballachura af gudisu ni kamranmo holo magala halli amma biyekinya kisajurtu kun ጥየፈናንሳ ተያጅሎ ማረትዳ ኦርቶዶክስዳ ሃል ቢየከኛ ኬሰጅሮ ኩነለ ተያጅላብ ተያጅሎ ቱማንኩን በከግዱ ገለሳር ገኔ በከት መሪያቹ ቀብኑ ወከንጀሩኒ አርፈናዳፊ ፋሩ አፋኖ ሮሞረቱ ጅቹዳ ፊዳ ካዮንሳ ከኖ ጀተሚቹዳ ኦኬ አጋማቴ ጀጀተን ይቀብዱ ወጂኖ ጀተመንጅራ ዱፋ ማኪያን ሚዲያ ከረ ቲክቶክ ረ ተከንገዲ ሳጅሮዳ ፉል ፓኬጅ ማታኔ ገዲባና ነቲ አማ ፎጂ በረጅራ ቢክሰረጅራ ፉል ረትገሩ ገዲባስ ነው ጅኖጅ ተመገሩንጅራ ሃየኔጋ ካራ ቲክቶኪ ኬቲ ረትከን አርጌ አርቲስቶትኒ ባየን ሰርቪሶትኒሊ ማነ ስቱዲዮ ኬቲ ድፈኒ ኢርፎኒን ጎረተኒ አካታ ወራቢቲን አርጋማ የሮሳን ወራባ ማቱረን ፉል ቲክቶኪ ኬሄረቲ አርጋማ ቱሪ እቲ አማነኒ ዱፋኒሞ ዱጉማ ሲጀጀበይ ሱፎጂ ከጀጀባዱ ሲንጀቹዳ ፍደካን ሳነችት ያርገማን ሩጋዱ በቹዳ ፊ እተማነኒ ነው ወኒ ዱፋንጁ ነጀጀበይ ሱማፍሞር ይማራኒ ጫልሰኒና ዱፒሱ ጋባሳን ዱፋኒ ካኖ ጅኒኒ አኩመሩ ይማቲ ሱራ ካነጅራ ፋርፈና ካነኖ ራቤጅራ አኒ ካነኖ ጀዱ ፋርፈናዳ ወሎማ ገላቹዳ ቶኮፍቶኮ ፋሩ ፋርፈናዳ ዋነቴፊ ገባው ማቲ ፈዳኒስ ካን ኖፋኒስ ጅሩ ለጀቢፍ ሶቪስ ካን ኖፋንጅሩ አከስ ጀቹን ኬ ካራብራ አንጋ ፈላሉ ስርብቶትንሌ ስቱዲዮ ሰነከሰት አረጋማኒሩ ስርብቶትኒሱን እርገቲና መነቴ አካታ ማን አማንታ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ክርስቲያኒቲ ለማንሳ ኬሱም ሲሱን እንደንዳማ ወማሊ ለካዩንሳ አካ ሴራ ማን አማንታ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ለማንሳ ኬሱም ይፈም ሃተው ገሩ akuma sagaltami sagal ise tokkiti sana barbaadu yesus kristos gara dunya kana dufe anis nama tokkora kanufe sagal yoraba mechu rafarfanna inde yum farfate malin sirbemiti kayon kana mo suta suta boda boda namota badan barbaadu nanus kayon kenye namota badan gafan jedu namni sirbe motuma waqi ongalu አከ ከታበ ጉልጉሎት እየጮ ስልምቱም ሞት ስልምቱም ሞት ማዋቀ ይወንገል ከክታብ ንጉልጉሎ እንጀሎ ተከሰ ለማና መንታ ከኛ ባርሲዙት እየጮላ ሃተው ገሩ እነረፋርፈቴ ተሪጉ ያተኩ ስርበቁፌ ስርቢኩን ጋፈስ ጋፈቁፍ ስርቤ ስርቤ ጋፈቁፉ ገረት ስርቡስ ዋን ስርቡስ ጋፈደቡ አመሞ ፍትን ዴቢያ ጀደሜ ሴና ከነ ያደቴ ጉያተኩ ገረመና መንታ ተከኔ ዴቡ ፈገር ሲስቱን ሳከና ካፈኩ መጎፍታንከ ኢየሱስ ክርስቶስ ዱበርቴ ጅቱ ሰና ofitti qabe maljede petros facala petros fa maltinjede asin gafan dufi milaki yana micitanitto shittona dibdanitto shingeru shittona dibde milakiya milaki imimanshini milaki ya shitto milaki ya micite dabishi dabasanshi dubartatini goda komesheti gajena kitamni gulgulun ጎደኮሚ ሺቲ ጋደበሳ ጉድኒ ደበሳ ሺቲ ይራ በሬኒ ሺ አደዳ
dubartoota bareedoo jedhan keessaatii baay'ee adda turte jedha. Achii booddee imimmaan ishee miila gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti coccobsite. Miilli isaa gaafa inni jiidhu dabbasaa ittiin cubbuu hojjechaa turte sanaan immoo miila isaa qorsiteetu shittoo birri 300 bitatte sana immoo birri 300 isheen itti walitti qabde baay'isee dhugaa dubbachuudhaafi birri ejjaa ture. Dinaar 300 birri ittiin ejjaa turteedha. Qaama ishee ittiin gurgurtee jiraachaa turteedha. Qarshii sanaa dinaara 300 sana fuuteetu ittiin shittoo bittee miila isa qorsite sanatti irratti immoo dhangalaasteedha. Maal jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos achii booda gaafa isaan irratti gunguman ati jedhe isinii mana kanatti gaafa na simatti ati miila kiyanaa niqne isheen garuu miila kiyanaa dhiqxe shittoo na dibde maqaan dubartattii kana lafa kitaabni qulqulluun lallabamutti bara hanga baraatti yaadatamaaf jedhee jedha galanni guddaan isaaf haa ta'u. Kanaaf nus tajaajilaa waan na taanee fi sirbuun gaariidha yoo jennee deeggaruudhaaf osoo hin taane namni garuu nan faarfadha yoo jedhe hin faarfatin jechuu hin dandeenyu. Waaqayyoon hin galateeffatin jechuu hin dandeenyu jechuudha. Malee mana keenya keessatti. Kun akkas ta'etu jiru amma faarfachuun narra jira jedhanii gatii dhufan qofaaf istiidiyoo keessatti gatii faarfataniif dhiibbaa sirraa hin geessisu. Dhugaa dubbachuudhaaf ani Yesuus miti dhaabbatii kiyya mana amantaas miti istiidiyoodha malee mana amantaa miti. Lammaffaa immoo namni gara kee dhufee gaafa inni faarfatu. An dhugaa dubbachuudhaaf dhimmi sirbitoota naamin jedhu aartiin akkuma jirutti ta'etu jiru guyyaa yeroo kennuufiin akkuma jirutti ta'etu jiru namoonni warroota dhufan kana ilaalanii gara bataskaanaatti akka isaan deebi'aniidha. Malee gara istiidiyoo kiyyaa dhufanii osoo hin taane gara bataskaanaatti akka isaan deebi'an akka isaan yaadachuu qabaniidha. Namooti baay'ee amma miidiyaa kanarraati namoota baay'ee agartaniitu namoota baay'ee seenaa isaanii gara duraatti deebitanii yoo ilaaltanii namoota baay'ee argaa oolla faarfannaa kan faarfatanii jechuudha miidiyaa irratti. Garuu akkuma fakkeenyaaf manni kiristaanaa keenya kan ishee yeroo laattuu fi yeroo laachuu jechuun wanna sana ammuma dhiitii amma dhiisii jechuun hin danda'amu waan namni ta'e tokko waan inni bare jechuudha. Amala suufsitti ta'eera waan na ta'ee fi nama sana yeroo yeroodhaan gadhiisaa akkan itti deemudha. Ammas ijoollee gara keenya dhufanis waan haasofsisaa jiru qabna. Dhiibbaa irratti uumuus hin danda'amu. Waan haasofsisaa jiru qabna baay'isee mariisisaa jira gorsaa jira. Yeroo dhiyootti waan gaarii nargannanni abdii koran. Malee. Wal jajjabeessuun wal gargaaruun baay'ee bareedaadha. Akkasumas hojii gaarii qabatanii deemuunis akka itti fufan kan gochisudha. Bakki teessoo argama keetii naannaa 4 kiiloo akka ta'e informeeshiniin nu ga'eera. Magaalaa guddoo Finfinnee keessatti argamtu keessumattillee naannoo bakka hin dhabamne otoo jiru 4 kiiloo galuun kee sababiin isaa maalidha? Maal barbaaddetu? Egaa yeroo baay'ee hojii amantii gaafa hojjettu iyyama keemmiti. Iyyama waaqayyoodhaan karatti deemtu. Isa achi dhiisitii as dhufu keenya guyyaarraa ol arguu keenyaanii mana kanaa. Miidiyaa kanarra yeroo baay'ee namni kan biraan dursanii hedduun dhufaniiru. Akka waliijjinii teenyu garuu kan eeyyame waaqayyoodha. Lammaffaa immoo anaanillee tajaajiltoonni caalan namoonni gurguddoon jiru. Akka isinii ijjiin ol agarree dubbii amantii kana mari'annu kan godhe waaqayyoodha. Inni tokkoffaan inni jalqabaa akka achitti hojjetamuu fi eeyyamamaa waaqayyoodha. Inni lammaffaan immoo ani bakka ni yaadee ture bakka biraa ture Madaaniyaalemii ture iddoon istiidiyoo keenya. Hiriyaa nan qaban ture. Hiriyaa na gorsu tokko. Achi giddu galeessa yoo gara sana ta'e tajaajiltoonni yeroo baay'ee kan isaan jiran giddu galeessaanii 4 kiiloodha. Abbootiin paappaasonni naannoo sana. Tajaajiltoonni giddu galeessaan guutummaadhaan akka naannoo sanadha kan isaan jiraatan. Kanaaf iyyuu tajaajiltoota akka gaariitti argachuudhaaf mul'ata fuulduraas hojii baay'ee hojjechuudhaaf karoora waan naqabnuu fi tajaajila afaan Oromoo kun. Ballachuu qaba akkuma amaariffaanii
tajil tajila majiru jetama jiru afan romona ni sujetamu wanqabu fi esatu jechu mo qabna kan jeroni filanne tajil oluma galati ye fanan kinye ni guddani tajil to ta giddu gale sesana targanna jenne waya ne fitu giddu sana goni male wan jeru wan praya doni ake sumatte mo amma sa 4 kilo masane ke satti ati wan to baye tatabatte ta warabi afan romotin akka warabo mo goti tejerami ndubatama akam turshun tabida sirrina garu yorubaye goftan kin Jesus Christos maljede isini gafa makaki af gafa batani namni gafa zan sine aryatani gafa san simirani mufula moto tadrot gafa zan simbasani maldubnetani yaddeina malujennetani yaddeina kan isini rubbatu anafurako sini fangenna tinjere baratotan yorubaye waana no jeddu ke sattana faano romo dan gafa no jeddu sanyum maraf miti waana majaibu mana manta ke ses motuma wa ke sesi sanyum ma waana ke sinjuru abba ta ko qamna hada ta ko qamna banki nya wa ke rat ke nya maramida odetti kan qamno jura kanaf anojino jeddu wa kuma ke galate fachu no jeddan kana fa kacharate erosana alam ganati jolleni holda furo abratto toromo lenji qabo korsi jelama gannaachuda gidumatin fe dimma dum vakia erosana farfanna no jichajira farfanna ojichajira wanati farfanna kiyasana ordo fachuda fingira kana dofa gafan no furi yotawanan qabo fi gerasanati nafuratan geraddo sanit yadeu nomne wantichimo ajichuda fiyo achi tenyi gafalallu mafura bin shagala moda guyala mamu guyasa di kofa shagal so siftu sanacho warabina fanaro mudan so siftu dama so siftu guyasa di kofa rakanu shagal guyasa di shagal ne waqayunu gargare iyama botif qamata olana dani marlum mawli galaki setti oje furaga hojjetu kambarechu waqayoda atiyade juni namni kulanta mali no jiamanti kan ndibarechu hojjetu dando nunama foni daki katikana boddi wan garagara namota ijan yadan wami kanni namota bua ba yadunya kana kisoli kana na wulu da wan tv ittiyaddo jeman tibarechachun ne su tiyadu maki qofaf garo waqayet dabalame to je kesi barecha inshakarli yerichi wan jolene bifamu yelama barum sabrata wan tv wan bifamani vi itbarek egziaber waita kosi mala maryam beza kullu alem kanjero sosiftun to kojira fangi ziran erobaye gizin furaddan giziranu jiddan gizira directi garafano romote jula nalivi dufumti manamanta kenyas gizirat kanishin furattu wan tevi no ebisi yawaqayyo sikadanna maka maramiti maka dake maryamiti ni furaddunya unda ya furaddunya jechurani dugadu bichura bi hange yademi olitti so sifto sanadi esine yero jalqabatif aniga chunin sodadani waqma waqayum male badas nami baye yero baye waye wan kana hojichun sodata afani woromun gafato gizi tu badin du eni yun sodatu baka nami baye ni sodata mafakate embe kumalen angaru akuman sin injene galati fachu maftaya jilu afi wanan hojeddo fi hojenne waqayo galata argatu information iruga qabda hojenne rasinje chorware eyena kuma bekamu magala finfinne ke studio heddu tujijira studio kemo maltu addasatita tisa kesuma yumo jolene badiyada alfani gara mangalati alfani yero hojetanu wentu tagara gara tujira haligeji bajira hali yero jira wentu tabaye kesa darbani tikan sanfani asitti hojechi fatanu atimmo studio kana gara biyo tagara gara ratti belu fi yade qabda ega akuman duratu ku dafiyale reforma jolle makenya kisa afanu oromo aino jinna jinna kan jalqabne jiru reforma kakiyetti dufa kiya reforma jalqabe jira ngafuti kenya ga matti yanne te yaw garakkon gara gara jira chu danda iro jalqaba reforma jinna jira ataw garo kanadda sagodo nuti sagale ko faratti miti kanu to jinnu studio kiya kisatti chu show gara gara sno jinnu show ga fanjedu farfattonna bulay yinjiru farusani kanu tibeknu fi qaman ummatni kanisani begne farfanna sania suman furacha remixi farfanna kanandura toni radebi wochura radebine
namoota wajjin tajaajilaaf tajaajilamtoonni akkasaan ol baran jechuudha. Oh, thank you dhugaa. Yaada kana jabaayin jajjabees. Keessumattiyyuu yeroo baay'ee hin argitu taanaanii dhiifama giddu galootoon taanii baay'ee gatiinatti toliifidha. Hin argitu taanaan faarfattootni sagalee magatii qabaataniif qofaafi iddoo guddaa of kennu. Garuu waan isa faarfatanii sana xuruutti gaafa ibsaa deemanii baay'ee namatti tola. Atimmoo kana qopheessuu keetiif wanta baay'ee jajjabina argachuu qabudha. Naa kan adda isa godhu kana istiidoon kaanii sagalee qofa faarfannaa haaraa kanaan dura hojjetaniiti kan isaanii audioo masaasii kennama sagalee masaasii kennama yoo barbaadde viidiyoo bakka biraatti kanat hojjetattu jechuudha. Kaayyoon kan istiidoon nan keenyaa garuu nuun ammoo hojjennaa jiru garuu kan kiyyaa garuu tokkoffaa tajaajiltoota buleeyyii kaleessa dhiingaddarraanfatan namoonni baay'een jiru. Hojii amantii keessatti wanta targattu dhimmi xiyyeeffannaan kenni guddaan qarshii osoo hin taane dhimma mootummaa waaqarratti xiyyeeffatta waan ta'eefi kaapitaalli ijoollee keenya kaleessa dhiingadda tajaajila irra turanii baay'ee gadi bu'aadhaa gara miidiyaatti dhufuudhaaf namoonni dagataman hedduun jiru. Ifinni kennaa kan qabanii qarshii dhabanii gara miidiyaa kanarraati. Daangeffamanii namoonni ta'an baay'een jiru. Osuma kennaan qabatan immoo miidiyaatti ba'an immoo kan faarfannaa afaan Oromoo akka hin dhaggeeffatamne godhan namoonni baay'een jiru. Yeroo baay'ee faarfannaan afaan Oromoo hin dhaggeeffatamu. Maaliif hin dhaggeeffatamu? Waan baay'eetu jira gaa waaqayyo qofaatu beeka. Akka hin dhaggeeffatamnee fi seeraan irratti waan hin hojjetamnee fi isheen kun akka isheen daandii irraa maqtu gochuudhaa fi ijoolleen keenya biyya biraadha bakka biraarraa yeroo dhufan akkuma kaastee Amaariffaan beekanii. Afaan Oromoo namitti haasa'u hin jiru. Kanaan asirreessitiin jechuun danda'anii. Inni istiidoo hojjetu mataasaa illee warri muuziqaa faarfannaa sana qindeessan illee wayyee hiikaa faarfannichaan beekanii waanuma ijoolleen jedhaniitu callisanii maa sagalatti maa order godhanii orderiin isaanii sanaan nama order godhu hin jiru. Kanaaf iyyuu order godhanii callisanii matti kennu gaafa gadi bahu walaloo fi yedaloonsaa wangeelaa aladha. Keessumattuu akka fakkeenyaatti dubbisaan ture yeroo ta'e tokko faarfannaa akkas istiidiyoo afaan Amaariffaa duwwaan itti hojjetamutti dhaqanii ijoolleen afaan Oromoo qofti dhaga'anii fi dubbachuu danda'an qofti achi gaafa dhaqanii galan istiidiyoocha erga galanii ba'ee saampiliin kennama isaan sirrii godhame erga raawwatee miti. Yaadu sababni gaafa isaan fudhatanii dhaggeeffachuutti kan jedhu keessa jira. Yaa kun nama rakkoonsaa itti yaadanii hojjechuu jechuudha. Bakka walumaa gala akkuma fakkeenyaaf sho'uunii kan afaan Oromoodhaan hojjetaman kan biraan guddatanii jiranii gama faarfannaadhaan seeraan yoo hojjetame. Faarfannaadhaan afaan Oromoo yoo dubbatame sarakaa idil addunyaatti yoo dhaggeeffatame. Guddinaaf jijjiirama yookaan immoo dhageettii afaan Oromoo keessatti illee mootummaa waaqayyoo qofaaf osoo hin taane namni gaafa faarfatu aadaa isaa keessatti argaa amantii isaa keessatti argaa ofiisaas keessatti argaa isa kana fuulduratti hojjechuudha waan ta'eef fuulduratti biraanchiillee yoo waaqayyo jedheef Oromiyaa kutaa garaagaraa keessatti afaan Oromoodhaan istiidoon akka hojjetamuuf karooraan qabnaa. Kan adda isa godhu istiidiyoo keenya keessatti fuulduratti mana barumsaallee hin qabaannaa. Kiraara, maseenqoo, ulullee, baganaa, soosiftuu amma warabima waggaa muraasa dura hojjetame sana waan nama dhibu yeroo lammaffaadhaa fi masqala addabaabaayitti hojjenne turre yeroo waggaa lama duratti fakkaata. Masqala addabaabaayitti waldaa dukkaa hojjenne turre. Agarsiistuudha kan hin hojjenne jechuudha. Hojjechuun hin danda'ama akka jedhutti waan ta'eef innillee bu'uuraan. Akka inni hojjetamu qabu fuulduratti kan adda isa godhu kana qindaaseen afaan Oromoo illee qindaaseen amma giiziidhaan kan inni qindaasamu dubbisi giiziidha magaalaa kana keessatti yoo dhaggeeffatteettu ta'e inni kun tansi ula tsaloota kan jedhu kadhannaadhaaf ka'a. Tsalliyu kadhadhaa tazakkiranne nu yaadadhu afaan Oromoodhaan yedaloonsaas waan hundisaa afaan Oromoon akka inni jedhamu danda'utti. Hojjechuu danda'u akka qabnuttidha fuulduratti kan adda isa godhu kutaalee injii waan baay'eedha. Fuucheriti miidiyaallee istiidiyoo qabudha. Waaqayyo jedheef. Si gargaara. Kanuma walqabate kanaan duratti illee yeroo jalqabaatiif qindaasee afaan Oromoodhaan akka qaddafamu kan godhe sida jedhamee yaadamu dhugaadha. Yaa'u hangafoonni keenya namoonni gurguddoon hin jiru buleeyyiin daandiin isaa kan jiru.
akka hojii kan hojjennuu fi kakkaraanota garsan fakkeenyaaf kanneen akka qeesis badhaasaa kanneen akka qeesis mitikkuu takollaa daaniyel kan jedhamullee jira namoota buleeyyiin hangafoonni keenya dursanii jalqabanii jechuudha. Haa ta'u egaa hojii keessatti adeemsa hojii keessatti walitti kennaa deemta. Ani sirkaan fuudhaa iyyuu taabee yookiin ta'uu waldeelekii daqiiqadhaa afaan giiziidhaan bakka abboota keetii ijoollonni siif dhalatanii nusi saba kanaaf kan dhalannee abbootii nu fuuldura jiran irraa kan barannee fi isa isaan kaleessa jalqaban gara fuulduraatti itti fufsiisuudha kan jedhuun isa isaan jalqaban qindaaseen afaan oromoo kan inni jalqabee baay'eema booldii ta'ee kan inni jalqabee bara 2000dha. Yeroo sana haalli biyyaas badaa gaarii waan hin turree fi dhimmi siyaasaa kunillee baay'ee gaarii waan hin turree fi yemmuu waan hin turree fi namoota waan kana jalqaban hidhuudhaan rakkina garaagaraa irra geggeessuudhaan akka isaan addaan kutan godhan. Anis Waaqayyoon gargaare. Egaa buutikii irra caalee osoo hin taane beekee osoo hin taane Waaqayyoo hojjidhu inni siin jedhe kan hojjetu waan ta'eef 2008 irraa eegallee hanga guyyaa irraatti Oromiyaa kutaa garaagaraa keessatti qindaaseen afaan Oromoodhaan yeedaloodhaan akka hin hojjetamuu fi hanga humna kiyya shoora tokko tokko fayyadu. Baay'ee natti tola. Yeroo ammaa akkuma ilaalaa jirru yeedaloo irratti abdeet godhamaa jira miti. Meeloodiinsaa abdeet ta'ee fooyya'aa jira. Haa ta'u isaa irratti akkam kwaalitii isaa geeddartee piraayisii isaa jijjiirtee akkasumallee meeloodii isaa abdeet gootee itti fufuuf kaatee ammoo akkaataa durriin dhufeen qabattee deemuudha alaama yaadni kee. Kuni qannoonaaf doogima kan jedhamu jira. Akka mana amantaa keenyaatti qannoonaaf doogima kan jedhamu jira. Yedaloonni nuni yedaloo yaareed kan jedhamudha kan nuti fayyadamnu kan hin jijjiiramne jechuudha. Kan isitti hin dabalamne kan isirraan hirranne jechuudha. Isuma jirutu yedaloo akkaataa barbaachisutti akkaataa barbaadutti osoo hin taane akkaataa mannichi barbaadutti jechuudha. Akkaataa seeraa fi heera mana amantaatti yeedaloo yaareed sanaan kan itti fufu malee ani aadaa seera raajotaaf bartoota diiguun dhumne dheere gooftaan. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos seera raajotaaf diiguudhaaf hin dhumne ani jajjabeessuudhaaf hin fedhe. Kanaaf anis abbootiin kiyya kan isaan kaanii diiguudhaaf osoo hin taane garuu afaan kan biraadhaan isa jiru akkuma inni jirutti gara afaan Oromootti jijjiiruu fi hojjechaa jira boodis naan hojjedhaa jechuudha waan hin baradhe irratti. Akkuma dhufetti itti fuufaa jechuudha. Akkuma dhufetti itti fuufaa malee wanti jijjiiramu tokko hin jiru. Haa ta'u waggaa sadiif immoo gadaamni galtee turtee jedhama. Waa'ee isaasti nuuf himee akkamiin deemtee gachi as deebiteedha kan itti hojii kana jalqabde. Gadaami kana akkaataan itti deeme seenaansaa waa'ee bal'aadha. Haa ta'u achi keessa yeroo turre seenaansaa bal'aadha. Gadaami yeroon seenee kutaa sagal xumuree 10 itti darbeeti kanan gadaami seenee jechuudha. Daa'imummaadhaan deemte. Hojii amantii kanaan an jaalladha. Akkuma silasiin jedhee waan yaadde osoo hin taane yeroo baay'ee waan waaqayyo yaadetu ta'a. Namni amma yeroo baay'ee waan ta'e yaadee karoorse akkuma ijoollee Zabidiyoos lamaan haati isaanii maal jettee tokko mirga kee tokko bita kee naa kaa'itte. Inni tokko mirga bitasaa fi akkasuma tol bira akka isaan ta'an itti yaadde. Gin sorgoof sookkoonsaa gaafa bahu tokko si waliin galchii tokko immoo jannata galchiidha. Waan akka dhattan hin beektaniidha gooftaan. Kanaaf maal jechuun barbaade yeroo baay'ee wanni ta'e tokko gaafa hin nuu ta'uu didii maaliif jenne yaanna. Tarii waan sun si miira ta'a garuu. Yeroo baay'ee bakka ta'e tokko dhaquudhaaf deemtee aftaa yookaan bakka ta'e deemuuf jettee kaatee balbala irratti balbalumti illee miila keessa rukutee. Kuftee meelatta bakka sanaaf tamaanaaf itti teessee boossaa tarii garuu tubaate ta'ee lubbuun dhufa ta'a. Waaqayyo waan godhuuf sababa qabachuu barbaade. Yeroo sana Waaqayyo egaa waan inni hojjedhu siin jedhu hojjetta waan ta'eef ani uumamumaan namni akka inni du'u nan beeka. Erga du'e immoo maal akka inni ta'u waan hojii gaarii hojjete mootummaa Waaqayyoo galuu akka inni qabuuf yoo hojii gaarii hojjete mootummaa Waaqayyoo akka inni galuuf kan jedhu barumsa xiqqummaadhaan barachaa waan guddadhee fi barumsa addaan kutee naayinzii xumuree teenziitti darbeen gidduutti dhiisee gadaamii seene. Gadaamii gaafan seenu waggaa sadii guutuu gadaamii keessa seenne mudannoo garaagaraa jijjiiramaa hojii amantii keessa gaafa hojjettu
mudannu adda adda jira qorum sabaayi ke sadabarri qiddaase qorfanu dhaafi saataati samuna yamaati saataati chun kitaba yero wani kanjiruda samuna yamaati torbe ukubbi sadinga da sigdati ke sakan jira maature sanada qiddaase qorfanu galata marami uddaase torbanu anqasabira malka malk daawit baambayira kanati ro sanati shamadada turre እና ዋቀይው ገለነተው ወጋሰዲ ሐለጋሪ ዳንገዳሚ ከስትሩግ መደበርስኔ ራጭ ወርባዲ ኦኬ ሙደኖት ኒራን ፈነጭ ትስሙደት ይጅራ ሙደኖኒ እንደገነ ታይም በሩም ሰበረዳን ዱሬ ታይቱም በሩም ሰበረዱ ቦፍቲ መነመርጌታ ከናሴኖል ዱፋ ተኘቱ በሩም ሰበረኖች ሙደኖን ባይ እንደገነና ይሰድረገሩ አብጁ ተኩን አብጁ አዳ አብጁ ነብጁ አዱ አብጁ ኪያነኒ አኮ ከነም በፈር ገብቱላን ይጋ በሆነ እንጀለን እንጀሩ በመቃማሽ ገፈደገው በመቃማሽ አጋፈደገው ነምን ርፈታውነ ቲቪ በፈገናነ ሲቹን ነምን በፈጃለት እንጀሩ አዳሚን ከንደጎንጎር ሲሲ ሰይጣኒ በፈረቡለት ዋነ ቲቪ አብጁ ኪያነን በፈናሪያ በፈከነ ጋፈናሪው ነርካባቴ ሳቶ ጫካ ኪሳጁላ አቺ ቦፈከነ ነነሪያ ናንዳ ቦፈከነ ነምበርባዳ አቺ ስቱዳ ፍሬምበርባዳ ለካ ገሩን ኤጌሽ ረጀደን ጅራ ቦፈከነ አይን ነገር ገሩን ሞኖክሴንቴ ተቆጅርቲ ገረስ በከቴ ተቆራበት የቱና ኢላልቲ ሮምበርባዱ አለም አለም ቦፈኮ ኮኖ ኤጌሽ ረጀተ ጀርታ ናንጀቴ አብጁራበር ከዛ ጋፈነ ከስላሉ ቦፈቲኒ ማታውል ካፈቴርት ለካ ነጭሪኑ አንገሮ የገሽ ቀበንጀር ንርካቦው እንደነሱ አቺ ቦዴ ባሉማ ሙካ ባሉማ ሳጦ ይገነዳ የወክቲን ሱኒ ወክቲን ከሰበርባሩስ አብጁዳን እቾዳ ወክቲን ሳገነዳ ሳጦ ይከሰዋነቴፊ ባለወይ ኩተደኒ መታቦ ፈቲሰና ገምጎኔ ወነከስቲ ቀበን ባላንን ቀበ ባለወይ ኩተደን ባላን ባላንቀት ጎኔ መታሽ ቀበ ብሪንጀሬ አብጁኪ የነንቱምሬ ጋፈን ከገሩ ቃማን ቦፍቲ በረቹር አብጋፈን ገና መሳከው ገሩ ቃማን ቦፍትሩ ፍይቹ መናመርጌታ ያንዴተቱ መናመር ፍሳከይዘኒ ኡጋዱ በቹር አብሴና ባዬ ቆርምሳ ቆርምሰኪ የሰጠ ሙራቱር ኤሮሰና ገዳሚት ቆርምሳ ባይነ ረጌ ሰኪ ሳገሩ ሙደኑን ነሙደቴ ሙደኑን ሙደኑን ደገቹ እንቀምኔራ ሙደኑን እቲኒ ገረ ኦጂ አመነው ጨቻጅሩ ከነቲ ሰጠ ሙራ ፊግ ሎለን እቲ ሞድ ገረ ከነቲ ጨረሲን ጀጁ በርባለና አቄ ኡሌ ፍረደን ቦፈሞይ ሮማ ከምብራድሩ ማኒ ዳየና ለፋንካቱ ኑመነጂሳ እና አቺ ቦዴ ቦፈሰና ነነጂሲ አቺ ቦዴ በሩም ሰበረነ ጥሙሬ ቀየባቾ ራፊ ገረማና አትንገለ ገረማና አትጋ ፈገልትሞ አዳ ገዳሚ ኬሳ ወለጌ ፈቹን እንጆ አትስከንከ ይጣን እስከንጎን እንደም ተከንሳ ካንሳ ጀላ አከጨራቴሞ ጆሌንስ ዮሌ ሮሰና ማነትገለኒ ይሩ ከንጅሩ ኑ ነመለመ ቆፋደ ገዳሚ ኬሳ ታይን ሻከላን ቶሬ ማነን ኪሰታው ኪሳ ማስኮቲ ቱጅራ አነከሲ ስሬረ ታይን ንይ ተበቃ ቮካሊ ወጀተ ባይዘ የመ ቮካሊ ወርካን በከተ ጀተምኒ ከኛገሩ ቅዳሴ ረተ ጀተ ቮካሊ እንጫካ ኪሰፋ አቺት ሰገለ ጭራታ ከኛ አቾዳ አማይሮ ባይ ቮካሊ በረነ ነው ንከ ብራንጋ ባሳንጀረኒ ብሪንሳሊን ባይም ያደባይዘ ቮካሊንካ ከኛገሩ ቅዳሴ ረቲ ይትጅጣው አነቴቪ ሮሰነ ሰገለ ጭራት እይ ቮካሊን እቺ ከሰጠ ጀታማቹ ቮካሊ ሰገለን ከከበው እት ይጣበቀው ለጊፈቹን እንጅሮ አቺ ነን ይምጥሩ ይበቃስ ምንንያ አንደኛ ዋለማፍ ሲፈየዳ ፎንኪ ቪል ሰገለ ኪሲ ጭራ አቲገሩን ይየታ ከራና ከረቻርታ ኦቶን ታይጀዱ ቱን ታይጀዱ ቱን ታይጀዱ ዋን ሸታታ ትሩ ተኩናጋ አከስ ጋፈን ገደገኑ ለከበፈዳ ኢየሱስ ለማፋ ቦፊ መስኮት ይላኑ ፈውል ጋሌራ ለማ ሳይ ተኮማዱይ ኦኬ ለማፋ መስያ ሲያ ለማፋ ጁዳም ያደታ ሳይ መስኮት ይራኒ መስኮት ያበቲ በኬዳዱ ፈ በከንታውን ኡፊሲኒ ቴሱማቱ ጅራ መስኮት ትርከቴ ኤጌንሳ ቴሱመራይራ ሙዲንሳ ለፈገይራ ማታንሳ ኤጌንሳ መስኮት ይራይራ ሙዲንሳ ለፈገይራ ማታንሳ ቴሱሚቸረጅራ አቺ ቦዴ አከሶፍረ ገለገለ ጋፈላሉ ቦፈዳ ያዲጋ ቢኔንሰዳ
sayu bafakkani si sodach sulali akkani sinai sulali afanu mana sudani asma abul manfis kudus adu amlak injirin anisnaira inna annasun afanna sudani injine ejun basma abul manfis kudus ejun maqabail mafro kulkullo ejuda maqabail mafro kulkullo ejun mo umno gudada dinaki kanati timmodu dandesu maqabail mafro kulkullo dan annatevi maqabail mafro kulkullo gafenjedo innisinnay boftichisinnay anisinnane sochon dandeñi riyanki atokojira karrafu nabira gergadi rafaira alamu edamannisa kacerra alex alex dewaminnani ansochora dabira waqachi tinsuda inasi nay yon baysmo yon akasbeji yaddita kasemo yadara wita baye duga baye amma kastiga vasitaso wansal avakata garu buyansun baye buyarakisatu ne yade yaddita asina kampani dormi la sevi yaddita manaballamiti dormi imbekta rajala rafta wanatevi akasanatida kan dormi sikenno mugadamitis rajala ni rafta ansajalas najalanjira akkasimbanevi daraja intinajira utubajole rawulban yona kasoche mo achachas dufera wanatif yonotto taleo ana musire jalan kas gale ingirgida jalan taira sirena kas marrufi inakasa sinjira kazam chan godanyan kiyasun geregedi rafaira alex alex dewa minnan inkai pofakuno injiren gaza ulay fudate gafanna kas tigadiso bradarbe tesumanni irajiro sana rukote mukti bishani tingurujra achibodi bofichi sire sana fulrajiru frashi tulama tulrajira aki frashi sana lama gidugale yesus achibodi abban tokojiru anesani wa nufani inannesine kamanakis arujul kamne baka ani na injin jibira natin to levantich kaza abban suni bofakana jesani lamanchin de kolbratifannise najisani sa najisani bohala maguyato kititane olbratifannise argatu malakum na mudannoni ramfatamne le yomu degenne mudannoni degenne ramfanne da geru guyasana kase na bilisma wina tinanate naf tokofa abjuki anargi ergawo isto denda lola ka chu lola wajamanti da wannate yi sanu mu ama abjudana agarte sana guyadan guyas qaman ya na mudannon indegen yero gadami turi sana kanada wambayi ki sawambayi tu jiragaru wambayi sana ki sati mudannon indegen shikanachu warbale no gadu bachu davi de martisto tan rakase ojinol fakata gon ijorlin kenya artistota tan wan barbada atani do wal chal yargachu qabu da kayon kiyen gafa duwan kabajemu qabu na ma wanatif barbada leyote namni nama akacrate gafinati kastu kanani artjal gala sadjo ganjira manjiru qapsa na ma begawan na guddan amanti sani orthodoxida kani du gafa san kani duani namala mafgone rogar bachurave artist zerun wadajus gafan duwe strategi gesne raf handa kunite luba pada satola kanjera manis injiru sanis ala kamijesan kanena kaluba balai abune eustatios apasin bakasan tergamani tabutin namoni bayen even biya kana kambulchan momich ministera siyasa gara gara kan gigesan kanena ka juarfa bakale garba namoni gurgudum bakasan turanite chura guyasana kan tisrata gonef ke suma ga fajar gala sadil bodu yechura garu ga fasara namni baye wan baye chature seratu cabe seratu badi manamanta ki setti afan romotu delegame afan romon strategi gifame jirani wan baye tu kature ro sana challenge baye nurature atabu male garu ro sana ala kana mijesani kanin wamani kes balay mo konnon ture isantunu wamani kotta tisrada gigge safi jerani tu afan romodani tayajelu gutumay gigge sene harfanna satau tayajelu qiddase danis wonni goda mujira manna mantakin orthodox tawaidoni kanishin sitto tultu gafana min alatu
gafana midu thora thoran wan si go to kabdina mafi chuda misen sakantani kami viyo chuda sirata sana unduma edu garba chuda fi afano romon ankan go nevi ararata i gafana lu gamachu guddan natragama borille mulatniki yani namni kabajamu qaba kabajar gachu qaba namni akkana mati yadu qabna abba murti waqayoda undike nya bayze murti jala jira badi hojjecha walla cibuda laga walla qulqulluta nemiti guya kana kangenye chula kana fiyu cibuna mammo kana mali su amman tayajila dan male murti samitan guya tokkatu goftan kinje yesus kire wajjeta tokkatu biqiltu wayiraba biqiltu kana dhaabeetu wajjetto taani bishaan itti naqaa dikee waan barbaachisu itti kennaafi jedheetu biyya biraa deema bakka biraa deeme yeroo muraasaa booddee firiin naqatti jedhe hoggaan yaadetti firii shan irraa sassaabbadhadheetu dhufa gaafa dhufu garuu biqiltuttiin firii hin qabdu turte achi booddee barattoonni isaa ilaalanii immoo dhalaniidha innis taaree tureedha. Murray gafannittiin jedha gafa isaan jedhanii abbaanii biqiltuu sanaa maal jedhaa lakkidhiisaa qu hammurina waggaa tokkoof ilaalleetu waggaa dhuftu booddee irraa murraati yoo ishiin ija naqachuu diddee kanaafiyyuu waan ishee barbaachuu godhaafi jedhee jedha nuti akka hojjettoota sanaadha abbaan biqiltuu sanaa garuu kiristoosidha namni cubbuu adalagu nuhundi keenya cubbuu hojjechaa oolla. Amma nuun danda'ametti garuu karaa jireenyaatti daandiin ittiin deebi'u barbaadudha malee atis akkasiiti jenneetu murto laachuudhaaf ga'ee hin qabnu nuti. Abbaan murtii waaqayyoodha. Amma nuun danda'ametti garuu bakka keenyatti waan gaarii hojjechuu qabnaadhaaf malee dhugaa dubbachuudhaaf gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Haala kanaa yeroo sana haala hin danda'amne keessatti bakka sanatti yeroo sana. Tajaajila jaalgalaa sadilboodhaaf akkasumallee artistii Zeriyooniidhaaf gaafa kan artistii Zeriyoonii na yaadadha tajaajila isa dura nuyi hojjenne sana akka nuyi hojjenne dhaan dhorkaniiru. Maaliif yeroo sana baay'ee dubbatame baay'ee haasaame waan ta'eefi tajaajila isa dura hojjenne irraati xinnooshee akka nuyi gadi buunu yeedaloo minaamni akka nuti dhiisnu nu dhorkanii dubbisumaa fi faarfannaa qofa faarfannee faarfannaa afaan Oromoon kan argachuun keenya guddaa karaa hojiitiinis haa ta'u karaa tajaajilaatiin keessumattillee dhalootaaf hin fayyada jettee utuu karaa kanaan deemee baay'ee bareedaadha. Waan itti dhufu hundumaa dandamachuu hin danda'a jettee kanatti yaaddu. Namni gaafa uumamu akkaataa garaagaraatti kan hin uumamu. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoostu guyyaa tokko maal jedhaa? Ilmi yoo abbaa daabboo gaafatee dhagaan kennaaf yoo yoonni qurxummii gaafatee bofan kennaaf yoo jedhe. Egaa jedhe abbaan foonii inni ilma saasa fooniif eeganni akka kana gaarummaa yaadate ani inni abbaan keessa hin nafuudha ammoo agamiinsi ni yaada. Kanaaf waan foon keessaniif waan addunyaa kanaaf hin dhiphatina isin mootummaa waaqayyoo yaada jireenya keessan hundumaaf wanti isinii barbaachisu hundumtu isinii qophaa'eera jedhe dhugaadha. Namni gaafa seera mana amantaa keenyaa barsiisa mana amantaa keenyaa keessatti namni kan hin uumame gaafa jimaataadha. Uumama uumu kan waaqayyo jalqabe garuu gaafa dilbataadha. Dilbataa kaasee hanga gaafa guyyaa kamisaatti waan dhala namaaf barbaachisu hojjechaafi ture waaqayyo. Dukkana uume, ifa uume, bishaan uume, qilleensa uume. Waan dhalli namaa ittiin jiraatu jechuudha. Waan inni nyaatu uumeef hanga gaafa kamisaatti. Namni garuu yeroo baay'ee waan foonsaa waan jireenya foonsaatiif jarjaraa, ol ajjeesaa, ol ari'aa waan meeqa godha. Kanaafuu jireenya kiyya keessatti yeroo baay'ee. Kan na gargaare tokkoffaayi obbolaa nan qabaa, haadha nan qabaa, abbaa nan qabaa, biyya keessas biyya laatiis guyyaa tokko garuu obbolaa qabas jedhee boonuu hin beekon. Yeroo hundumaa of jajji kiyya kiristoosidha. Milkaa'ina kiyyaaf jireenya kiyya keessatti kan yeroo hundumaa hundumtii yoo godhe gaariidha kanan jedhu bakka jiru hundumaatti. Ortodoksii keessa qofa osoo hin taane amantii barbaade hordofu garuu akka du'u beekee waaqayyoon abdii godhachuu danda'u qaba.
የምትሞቱበትን ቀን አስቡ። ጉያዷ ኪሰን ያደዳ ያረክታም ንጉልቁሉ ጉያት ዱኑ ያደችሁለ እንደውቀምና በይኩደ እንደውቀምና ዋነቴ ይፊ አርከኬኛ ፍጀኬኛ ዋቀዮ ቶላካ ኦል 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 አካስኑ ኢሳከረኑ ኢሳብደኑ ኢሳኖ ፋጀጅኑ ምልካይነክ የኪሳቲ እን ተኮፋፍ ኖላናን አኖፊክያ ከነገርጋሪ ካኒ ሰደርካ አማከና ረቲ አከነረከና ገው ከነጎዴ ዋቀዮፊ ሀደሳቲ አራርሱማሽ ዳፊ ገርጋር ሰዋቀዩ ራዋነቴፊ ነምኒ አርከሳ ዋቀቲ ከነቴ ሆማ ተቆዩን ተዋነቴፍ ነምኒ ከሚዩ በከጅሩቲ አርከሳ ዋቀዩቲ ወገነቴ በደም በደዋነቴ ፎሶገር ፈከናንቴ ጋር ራንጀራ አያና ዱአ ከጉፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሲንሰበብ ይፈቹ አን ያሳረለ ዮተውባቴ ሰሰበብ ይፈቹን ሲንወልን አርጉን ከኛ ፍገመቹ ጉዳንት ደጋማ ማልፊ ፖድካስቲን ከኛ አማንቲን ፍለቱ ተኩማቲ አማና ሁንዱምቱ ፍራይ አቡላ ከኛ ዳ ፖለቲከኛ ዳ ሰገሊ ሁንዱማቲ ኑቲ ሲወሊን ስቱርቲ አከሲ ጎቹ ከኛ ፍገመቹ ጉዳንት ደጋማይራ ኤጋን ዳውቱ ተከኛ ቱርቲን ከኛ ሐራ ከነፈካተ ቱሪ ኑቲ አሱማን ነጋን ኑፍቱራ አንጋተርበን ወል አገሩት ሲንጆቻ ዲያቆን አከስመስ ፋርፈታለባ አለም ወሊንሞ ፋርፍነዳን ጎሎና ጃለላን ዳጎቴ ናማፈይሶ ፈኖራውልቴ ጃለላን ዳጎቴ ናማፈይሶ ፈኖራውልቴ ባያቴራ ባያቴ ጃላሊኬ ባያቴ ጃላሊኬ ያዋጋላተኬ ባያቴራ ባያቴ ጃላሊኬ ባያቴ ጃላሊኬ ያዋጋላተኬ